Isaanii waa qara'anii fa'aa wanni jedhanii nu waliin taha. Sheek Zaki. Isa wamuwamaan xiqqoo deebi'aa walii achi waan godhuu qabnu insha Allah. Sagalee ol qabaa jira. Insha Allah. Duraan dursatti namni keenya kan jiru kana numatu wal awwaala. Yoo nan du'e isin dura awwaala, yoo isin duutan illee wal duuba ani kama duba jiru wal awwaala. Akkas ta'uuf namni asitti dhufuu qofaa miti, nama faayidaa walii buusu ta'uu qabna. Faayidaa walii buusuun salaatul janaazaa walirra salaatuu danda'uu qabna. Kana danda'uuf hojii manati kun. Kana danda'uuf namni akkaataa salaatul janaazaa barachuu qabna. Hundi keenya. Rayyaan tolee sagantaa irra nuu kaaya jechuu qofa. Sagantaa waa'ee salaatul janaazaa baratuu qabna. Maaliif biyya keenyatti yoo namni du'ee darasaa majlisa itti fidanii sun hin jiru. Asitti namni walitti wal awwaalu walirra salaatunumaa kana waan ta'eef waa'ee salaatul janaazaa akka gaariitti baratuu qabna. Ammaaf gaa sun hojii boodaa yoo nu taate, har'aaf wanni godhuu qabnu dura takbiiratul ihraamin jalqabnaa, hin hidhanna, salaata hidhanna jechaadha. Eega salaata hidhanne booda faatihaa qaraanaa. Eega faatihaa qaraane booda Allahu akbar jennaa. Allahu akbarii tana booda gajjachi waan hin jirreef du'aa'ii nama du'eef kadhatan, araarama rabbitti araarama kadhannaaf, yaa rabbi nama kanaaf dhiisi badii isaa jennaa. Inni gaachidi اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله haga dhumati. Kana gaa namni hoggaa du'ee dhiira fi dubartillee janaaza maqaan isaa waan ta'eef dubartiin godhaa fi dhiiran godhaan isin rakkisinna ni beektanillee. اللهم اغفر له وارحمه tanuma deema, tanumatu gartee sabattuudha. Eega tana finxe booda Allahu akbar jenna. San booda gara dhumatti du'aa'ii gara garaa qara'uu dandeenya. Achi booda Allahu akbar jenneti salaata baafannaa jechaadha. Namni sun daddafaadha qabaa salaata hidhatuuf deema. بارك الله فيكم. Kana booda nam tokkollee gartee carraan qabnu. Maasha Allah, uummanni keenya akkana bifa obboleettii tana awwaalaa jira. Rabbi haa araaramuu fi jannata Rabbi haa qaraniisu. Amiin, amiin. Wanni asin irratti gaa dubbanni eega salaanni gartee geeffame booda waan amma dura deemurra hujii teenya geessineti waan silaa ibsa godhamuu qabu hundi keenya walii ibsa goone, haasawa gara garaa maqaballeessi ummata keenya kaasii maqaballeessi gara garaa waan Sheek waliin booda booda qabrii dubbanna. Waliin dubbatu, gara boodatti san waliin dubbatu malla. Ammaaf gaa wanni goonu waan isin irratti xiyyeeffanna. Amma wanni isii fayyadu waan gara gara oofanii miti, waan amma salaata kan isii fayyada waan ta'eef hundi keenya kanarratti haa qophooynu. Qalbii laaftuun qalbii rabbi namarraa fuudhuun araarama isin haa kadhannuun jaa. Namni tokkos akka duubatti nurraa nafni amma yeroo teenya fixee jirraa salaata jalqabna. Barakallahu. Saffi afur godha, achi waliin dinqina. Gara sana. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل، اللهم الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام. Amiin. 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 Yaa Rabbi, guyyaa akkanaa kanaaf warra qophaa'u yaa Rabbi nu taasisi. Amiin. Hunda keenya warra guyyaa akkanaa kanaaf qophaa'u yaa Rabbi nu taasisi. Amiin. Guyyaa bakka dhugaa jirraa waan dhugaa dubbatanii warra dhugaa dubbatu yaa Rabbi nu godhu. Amiin. Warra duniyaa kana irratti kan jiraatu yaa Rabbi nu taasisi. Amiin. Warra gaafa du'allee gartee ragaa argatu, gartee Rabbi biraa gartanii milkii argatu yaa Rabbi nu taasisi. Amiin. سبحان ربك رب العزة. كما يصفون والسلام، الحمد لله رب العالمين. يا عزيز كريم يا الله، يا عزيز كريم يا الله. Qabrii itti raruun dalagaa uummata kana. Dalagaa uummata kanatti qabrii itti raruun. Yeroo hedduu itti ما شاء الله, obboleeyyan keenya kun akkanatti dhufanii obboleettii teenya Hilwaa awwaalchisii fi salaata janaazaa geggeessanii. Dhugaa dubbachuuf, jamiyaan musliimaa Oromoo biyya Jarman galata guddaa qaba. Hojii boonsaa hojjetanii obboleettii teenya gartee kabajaadhaan haboon isiis obboleettiin maatiin jechuudha awwaalchisii kana irratti argamtee awwaalaa jirti. Hawaasni biyya kanas gaa rifannoota keenya akka malee rifannee, akka malee gaddinee, obboleettii teenyaaf karaan keenya hundi waan kana ta'eef jechuudha. Obboleettii teenyaaf jannata hawwina. Rabbiin obboleettii teenya warra jannatal firdoos haa nuu godhu. Rabbiin jannataan isii haa qananiisu, haa gammachiisu. Egaa kaa dhugaa dubbachuuf, jamiyaan musliimaa Oromoo biyya Jarman, akkasumas sheekotiin, ustaazonni kennaa fi hawaasni keenya dargaggoon hundi biyya Jarman keessa jiran galata guddaa qabanii, obboleettii teenyallee egaa Rabbiin jannatal firdoos haa nuu qananiisu, kun akkanatti geggeessaa jiran jechuudha obboleettiin. اللهم اغفر له وارحمه. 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 اللهم ثبته بالقول Isin argitan ustaazota keenya, maasha Allah, warroonni kun jamaa biyya Awurooppaa, biyya Jarmanis nu gargaaran. Isaan kanniini akkanatti obboleettii teennaa geggeessaa gochaa fi jira. Rabbiin fuula ittaa tolu, Rabbi keessummaa isaa kana akka gaariitti nu haa simatu, Rabbiin gartee haa araaramuu fi warra jannatal firdoosii si haa qananiisu. Rabbiin gartee haadha, maatii, aalii fi firoottan, abbaa kasii beekan hunda, akkasitti dhiyaatan saahibboottan isii hunda Rabbiin gaa sabrii fi jajjabina haa nu kennu. Kunoo uummanni keenya, hawaasni Oromoo biyya Jarman, obboleettii teenya bifa kanaan bakka jirurraa akkana walitti dhufee awwaalaa jira jechuudha. Maasha Allah, hawaasni keenyallee haa galatoomanii. Dhugaa dubbachuuf, kunoo adaadaa isii ka argitan kana akka malee sabbaruu dadhabdee bu'aa jirti. Isheen kun ka argitan biyya Ameerikaarraa obboleettii teenya awwaaluudhaaf dhufte jechuudha. Adaadaa isheeti. Kun sabbaruu dadhabdee, dhugaa dubbachuudhaaf, reeftana yeroo lama ol akka malee gaggabdee isheenuu of wallaaltee jechuudha. Egaa kaa ajala uumaan godhanii, egaa kaa hundi kennayyuu karaan kenna sodhuma. Ilmi namaa gaafuma dhalatu du'a. Rabbiin gartee araarama isaa haa godhuu fi Rabbiin gartee hunda kennaa sabrii fi jajjabina nu haa kennu. Akka itti jiraatan malee akka itti jiraatan hin beeknu, yoom akka duunu, eessatti akka duunu hin beeknu jechuudha. Kanaaf insha Allah obboleettii teenya du'aayii godhaa fi du'aayii kadhaa fi Rabbiin gartee akka jannatul firdoosiin isii qananiisu. Rabbiin gartee rahmata isaa akka godhuuf, Rabbiin harka mirgaatiin akkasii simatu. Gartee Rabbiin gartee qabaa qabree akka irraa laaffisu. Rabbiin gartee jannata firdoosiin akkasii qananiisu. Mucayyoo miskiina sabiyyii garaa nama nyaattu. Wallaahi baay'ee qalbiin nu cabe, onneen nu cabe akka malee jechuudha. Insha Allah. Moment, Moment, kleiner Moment. Moment, Moment. Und dann nicht nach oben heben. Okay? Eins, zwei, anheben. Geht's nach unten, geht's nach unten. Raus, geht raus, geht raus, geht raus. Isa jalaa fuudhaa. Ka jalaa qabaa. Obboleettii teenya egaa kunoo. Asitti awwaalla jechuudha. Awwaalchi isii kunoo iddoon qabrii isii as jechuudha kunoo. Obboleettii teenna asitti awwaaluuf deemna jechuudha. Maasha Allah. Maasha Allah. Obboleettii teenna egaa ollaa muslimaa kun akkuma argitan biyya kanatti kun qabriin qabrii muslimaatii Raad al Naawii jedha. Bara 1969 dhalatee bara 2022 amrii katee jechuudha. Kunoo akkanatti obboleettii teennallee awwaala jirra. Qabriin itti awwaalamtu qabrii muslimaatii, qabrii islaamaatii. Obboleeyyan keenya muslimaa wajjin awwaalamaa jirti. Maashaallah. Bismillah wa ala millati rasulillah. Qabrii taa eeggadhaa. Akkuma argitan qabrii islaamaatii, qabrii muslimaatii obboloota isii islaamaa wajjin awwaalamte obboleettiin teenna. Akkuma argaa jirtan jechuudha. La ilaha illallah. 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 وعلى ملة رسول الله. وعلى ملة رسول الله. ثبتها بقول الثابت. اللهم ثبتها بقول الثابت. اللهم ثبتها بقول الثابت. اللهم ثبتها Duubatti deebi'a hundi keessan barakallahu. Qabriilee kan eeggachaa. Akkuma argitan qabriin isiin itti awwaalamte obboleettiin teennaa qabrii muslimaatii kan isin asirratti argitan Alii Saadiruu jedha. Maasha Allah, rabbiin gartee jannata furdoosiin isii haa qananiisu. Ollaalee isii jiran akkuma argaa jirtan qabrii muslimaatii kunoo qabrii isin argaa jirtan kun qabrii islaamaatii. Kunillee qabrii muslimaatii, qabrii islaamatti awwaalamtee obboleettiin teennaa. Rabbiin gaa jannata furdoosiin isii haa qananiisu. Rabbiin jannata furdoosiin obboleettii teennaa gammachiisu. Dhugaa dubbachuuf hawaasni keenya hundi ka sabrii fi jajjabina hawwina maatii isiitiif jechuudha. Kun olloota isii asirratti nugetanii olloota muslimaa qabrii islaamatti awwaallee obboleettii teennaa. Maasha Allah, haa galatoomanii jama'aan islaamaa Oromoo biyya Jarman, jama'aan muslima Oromoo biyya Jarman haa galatoomanii, haa ulfaatanii. Hawaasni keenya dhugaa dubbachuuf obboleettii teenna akkasiin malutti gartanii ofirraa gaggeessinee jirra. Rabbiin jannata furdoosiin si haa qananiisu. Ilmi namaa ni dhalata, numa dabra. Kunoo qabriin isin argitan kunis haaraa jechuudha. Qabrii haaraa. Ilmi namaa kun dhalata, kun ni du'a. Sabrii fi jajjabina maatii fi aalii fi firoottaniif hawwina. Dhugaa dubbachuuf adaadaan isii akka malee akka malee akka malee miidhamtee jirti, akka malee taatee jirti. Maal kun alluma duniyaa guututu rifatee, akka malee rifannee, akka malee onneen nu cabee, qalbiin nu cabee geggeessaa obboleettii teennaa geggeessaa jirra. Obsa, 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 obsa. Rabbiin rahmataa godhuu fi obboleettii teenya rabbiin jalata furdoosiin isii haa qananiisu. Alama addunyaa gubbarra hojjetan mara Rabbiin kan sabrii fi imaanaa fi jajjabina siin haa kennu. Kasii beeytan, kasii hin beeyne, akka malee rifattan hunda keessanuu jechuudha. Rabbiin imaana, sabrii fi jajjabina guddaa isiniif haa kennu. Hawaasni keenya addunyaarra jirtan, hawaasni keenya kan musliimaa biyya Jarman keessa jirtan, kan amantaa biraas qabdan, kan gadditan, kan rifattan, kan akka malee onnee fi qalbiin isin cabe hunda Rabbiin sabrii, jajjabinaa fi imaana isaa isiniif haa kennu. Obboleettii teennaa Hilwaa Isaa akkasitti har'a kunoo awwaalchisii biyya Jarmanitti magaalaa Reegansburg irratti geggeeffamee obboleettii teenna kabajaadhaan awwaallannee jirra. Obboleettii teenna awwaallannee Rabbiin gaa warroota sii awwaalanis Rabbiin zajaa keessan isin haa kafalu. Rabbiin gaa sabrii fi imaanaa fi jajjabina isin haa kennu isin jenna. Akkasii kun obboleettii teenna awwaallee jirra. Awwaalchisi argitanii jirtanii. Qabri islaamatti awwaalamtee olloota isii kan musliimaa illee isin garsiisee jira. Sabbara Rabbi sabrii fi imaana jajjabina isin haa kennu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isin jedha.